السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت نجيا فياك أبدو سينا نمتك سينوس لما سينوس دام سخية خنين أبو دبر فديدين دميج وكديرات درا نجان كينيا دو جرتنيت إسنادك أبو سنين جنة هوجيو يروهم دوما نجا في فيان سنيف هوا نجيا إلمان كيسنيولين بدارينا في قدنا نسنيفا ملا أرانتا نجرتي ونين نسرت البهفي ومتك جتشون أمني أرومودا مالك قدا جرو مالك قدو نرايك جمو جتشودا نوتي مي خاصة درو هررجي راين دبدا نوتي أكا أمتا هررجيتي جولين تنيا هررجيدا بهاد إهاتي كعبا كبت baatanii nama ganda keeysanii filachuudha qabdan harargeedha gee duutee garte saamamtee garte ajjeefamtee garte sabboonaa oromoo khatti laastii taatee agarte kha itti maayyii sabboonaa itti maayyii taatee agarte wanni sirraa hanquudhaan jiru wanni sirraa hanquudhaa yoo jiraatte nuti akka ilmaan Itoophiyaa waliin buluu qofaatu seef nu godha nama taana guddanna jiruu teenya jijjiirree jiruu ol aantummaatti dhaqqabna ta'uu hubadha kana wanniin ju'uuf lafan ju'u ani kana wanniin ju'uuf lafan ju'u kana wanniin ju'uuf lafan ju'u wanniin an ju'uuf hayyuun oromoon qabdu beekaan oromoon qabdu warri oromoof dhaabbatanii oromoof hojjetan warri namni hundinuu hundi jireenya Itoophiyaatti amanaa jechuudha. Hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo guututti warra tokkummaa Itoophiyaatti amanu. Oromiyaan jiraattee Itoophiyaan takka taatee Itoophiyaa bulchuudhaatti amanan jechuudha. Dhagaye harargee si jalan badin sabboonummaan ati qabdu akka mataattis akka naannoottis akka gandaattis si fayyaduu hin dandeessu. sabboonummaa ilmaan oromoo kan kutaa kudhatakkaa waliin Itoophiyaa filattuutu bu'aa sii qaba. Kaayyoon duraan Itoophiyaa murre jennu sun jijjiirame sun no more hin jiru sun. Oromiyaan Itoophiyaa irraa cittee bilisoomti ka jennu tokkolleen hin jiru. Arraan tana hoogganoonni adda bilisummaa Oromootii fi hoogganoonni gartee badhaadhinaa wanni isaan itti wal falmaa jiran. Nuutu anaa Itoophiyaa liid godhaarratti wal falmaan deemaa jirti malee waan biraatii miti. Anaatu Itoophiyaa liid godhaarratti wal falmaan deemaa jirti. Haasii galtu. Malee ankaniin isinii dhaamu akka beekaa keessaniitti akka hayyuu akka nama lafa tanarra ture politikaa qaceellotti xiinxalee beekutti ankaniin isinii dhaamu harargeen bahaadheetti dhiifama. Harargeen bahaadiyatti kaabaa kibbatti baatanii ilma ganda keeysanii filachu nama ganda keeysanii filachu aanatti nama ganda keeysanii filachu araddatti filattanii aanatti filattanii godinatti filattanii hanga oromiyaatti hanga guutii oromiyaatti hanga paarlamaana Itoophiyaatti keeysatti ta'uu qabdanii jechuu deemuu filattanii filachuu qabdan kan si baasu haraan kana malee hin jiru. Dagaa kharaarra guuri kharaarra bay dagaa kharaarra guuri qeyroo marreeji takkalleenu Itoophiyaa dhaquuf deeman malee waa takka wanni biraa kan si baasu hin jiru. Alhamdulillahi rabbil alamin. Takka dura namni galata galchuuf wal mormii harargee keeysakkaate wal falmii qabsaa'onni Oromoo harargee keeysatti khaase harargee fayyadde duuba. akkamitti onaan jettan falmaan xiqqaan qabdu caffee raammis falmataa ibro even mucaa tokko kan South Africa jiru mucaa keenya qotee bulaa tokko I'm sorry mucaa keenya kan South Africa jiru tokko Muhammad Sanii khajaniin gochi isaan raawwachaa turan murna harargee tokko cimsuudhaan arra harargee keessatti nagayni akka bu'an taasise murannoodhaan jabeenyaan ciminaan لفاخاني ورك هنجاساخن ورين كنفكات ورين درانو موتما إثيوبياتي ولين دلقات رانيس والدبلتني جباتني أكا إنجفنا تنفيدا
والمرمي تازيسي جتشو مالي في والمرمين براتا تهاترت ورما بكتائي أكا جلديساتي هم جومالي هما فريدان وان تكا قداني سوسوهني وما قدان جيراني جتشو سلا إسان سن سوسوهني وقداني والجدو وادكن قونا أكا خلي لكوت والجدو چبنا جتشو إسان كم ماليف هاقلتو مني ورما بكتائي انجفنو ديكلير قدو جتشو جرخون بكتاني انجفنو ديكلير قدان الرباني اتفوفن الربان نمج إمسن جتشلفه نمج أبسو دربتن الربني أدادا اتفوفما كوني مال قده هيدان في چمنا في جبنا في دوراني الرب كتيرا هرگن گيسا جرتي جچو كنبود هرگن هدودو بد ديبته وانگرته هنتاني گند خيستني دلگم جئه اني يادو يو دلگم تلي دندمو تقمنا يو دلگم تلي فول دراف دندمو تقمنا جچو گرته مرنگا مرمي لفاخاتسون انكن انمنين انگلتون فردو چفه رامسي في فالمتاي برو akkasuma maammasaanii akkasuma mucaa gartee ansaar abiyyoo hajaamu ansaari moo sabu maqaa isaan galatoonfadhaa jechuu isaan kanaan galatoonfadha maaliifi jabaatanii cimanii nu duuba dhaabbatanii bakka tanaan nu gayuu isaaniitiif badhaasa qaban badhaasa guddaa qaban akka gartee akka naannoo harargeedhaatti jechuu gartee kara biraatiin kaniin anju arra bakka tana geenye harargee dhaggeeffadhu dubbiin si jalan galin mukaacitaadhaan namaa sa'aan bahii badhaadhina filadhu paartiin biraa yoo jiraattees filadha paartiin biraa yoo jiraattees itti seenaa filadha karaa nagayaatiin qabsoo godhamtu hundaa'u heelataan malee qoodarraa fudhadhaa duuba warri khalee sanaannoo teenya diigaa ture warri khalee haawwan keenya boochisaa ture warri khaleessa manguddoo teenya boochisaa ture warri abalu khuchiisan qabsoodha jennee garaa hidhachaa ture warri obboleeyyan keenya nu duratti rasaasaan walin nu garagalchanii wal nu ajjeesisaa turan arra faraqaan isaanii rabbi hamdi oromo mataanii wal ajjeesaa jiran guyyaa khaleessa waan naannoo wallaggaatti godhame irraa hadoodda bulchiinsi godinaa kan hin hafin ramiin wal godhaa jiranii jechuudha wanni kun ganaa isaanirraa dhaamuudhaaf qabsoo guddoo isaan feesisa isaanirraan dhaamtu duuba nuti maal godhuu qabna akka naannoo keenyan seenne balaan tun hidhannee dhaabbannee jabaachuu qabnaa jechuudha jabaachuu qabna warreen akka daflaal kunis qabsootti dabalamanii jiran welcome daflaal jabaadhu akka naannootti si jalqaban sirra duuluu jalqabanii jechu atiis daflaalis rasaasnitti deebi'ee jaal daflaal akkanatti itti bubbisaa jira ganama kana duru farshoo isaatii fi gartee maarree isaa hunda as baasanii itti rasaasatti xamadatanii itti dha'uudhaaf gartee itti jiranii jechu gartee kana ammallee warri ala jiru akka daflaal jalaa nafle daflaal nama waa godhu ta'uun isa beeka dhiira waa gootu marraa meeqa daflaal harargee keessatti waa godhee harkaa dhaamsine ni yaadadha tiraaka oofa maallaqa baasee joollee wali jaaree qawweetti bitee hidhachiisee waa meeqa godhee isaa waliin goonaa harkaa balleessine san hunda gartee waa hedduutu bakka tanarra jira waa hedduutu deemaa jira jechuudha walittindiif welcome daflaal walittindiifnu abadan walittindiifnu guddachuu malee ganaa hudduu duuba deebine ganda keessa ilmi gandaa ganda jeesu ilmi awwadaa itti nama jeesu ilmi gaara mul'ataa nama jeesu ilmi dirree dhawaatti nama jeesu waay kun maaliif ta'e haqabsoo barbaade finfinnee dhufe finfinneetti nama ajjeesu bakki barbaadan finfinnee miti capital city way harargeedha finfinnee bar haqabsoo barbaadu finfinnee dhaqee finfinneetti abiyyi waliin lolu qabaa jechuu nuti ummanni wal filannee mootummaa finfinnee jirtutti hiriirree san waliin buluudha kan biraa tokkon jiru wanni olii qaqqabdanis hin jirtu wanni gamaa gamana qabdanis hin jirtu badhaadhina jalatti hiriira
nama ganda keeysanii filadhaa namni ganda keeysanii ganda keeysanaa bulchu namni Harargee bahaa ilmi Harargee bahaa godina Harargee bahaa haa bulchu ilmi Harargee dhihaa godina Harargee dhihaa haa bulchu ilmi Harargee bahaa godina Harargee dhihaa ilmi Harargee dhihaa godina Harargee bahaa we are one kana kan nuti barbaannu Wallaggaa fi Shawaa fi Arsii irraa nuuf fidanii nu bulchuun asirratti raawwatti nuti fi wal bulchu kan itti jirru kana kan itti jirru namni biraa dhufee Harargee haa bulchu isin kana filadhaa nama biraa san filadhaa jechuutti hin jiru naannoon takka takka nama biraa itti fidannee filannata jettees ni dhoorkina yoo danda'ame ni dhoorkina yoo dadhabne haa filatanii naannoon takka takka uummanni tokko warra nama biraa finnee firra keenyaa ji application galfachaa jiru jira hin ta'u nama ni qabna nuti Harargeen nama ni qabna nama keenya bakka buufanna paarlamaaf namni ceehuu qabu nama keenya malee ilma Harargeetu Harargeef ceeha ilmi naannoo biraa dhufe ilmi Arsii maaliif dhufe Harargee ceeha ilmi Arsii Arsuma keessa ceeha malee gartee nu kan jennus kana jabaannee cimnee fuula duratti tarkaanfannee qabsoo godhu warreen ana khala injifannoo adda addaa ammanumaa waboon Wallaggaa bar duguugee waraana Abiyyi dhukkeessee Finfinnee deemu jira jallaal akkanatti xalaal bikcharri kuni bar waa dhiichisaa miti maasha Allah bikcharri kanatti bikchara kana eega 91 irraa jalqabne eega bara 1990 takka irraa jalqabne hanga ammaa injifannoon bikcharaa takka dancinne takka websaayitii OLF irratti takka injifannoon addancinne jechuudha ammanumaa qawwee adda addaa dishka adda addaatii fi waan adda addaatu deemaa jira jechuu garte kuni injifannoon ittuma fufa kan gartee bikcharaa kuni dhoorkamuun qabu hamile namni kun bakka jiru waan fedhu gammaduu qaba khawaboo fedhu biyya alaa tana keessatti itti gammaduu qaba khawaboo deeggaruu fedhu deeggaruu sanin gammaduu qaba kan gartee nagaya Oromiyaatii fi mootummaa Oromiyaa amma irra jirtu waliin dalaguu fedhus you have right isaafis nagaya kan nu qabnaa jechuu Oromiyaa waliin dalaguu qaba Oromoo community cufa hammattee teessini cufaa'u hammatteeti namni tokko mirga qabaachuu qaba mirga waan deeggaruu qabaachuu qaba amma Ameerikaa kanatti I am Republican Republican have vote godha jaartiin tiyya demokraasii vote gooti maaliif kun ta'uu danda'e jenneetis waliin gaafannu jechuu waliis hin cinqunu lakki an kanaan vote godhe ati jaartii tiyya kottuute demokraasiidhaaf vote godhi jee isii dirquu hin danda'u mirga qabdiree votiin lamaanii kun adda dhaabbata ammaaf ammoo nama biraatiif akka vote godhamu we don't need it nuti hanga Abiyyiin injifatu feena maaliif rakkina ekonomii qabna rakkina diigmayaa qabna rakkina gamaa nuti akka Oromootti wal harkisu jira akka Oromootti ummanni politikaadhaan cimee ilma namaa kana masakee if jala deebisee injifachuun beeyne malee Oromoo tana racaa jiru ni jira Jolleen amma naannoon gartee amma jolleen macaatuni dandeettii politikaati rabbiin kanneef ammoo injifachuu takka hagana geenya isaanii injifatan agarreetti tuulama faa warri injifatu tuulamni injifannoo tuulama bira barbaadda booyicha injifannoo muuvii adda addaa kan samiirraa kan qilleensaa kanuma qilleensaa booyicha du'a himu iyyansa himu booyicha himu boojamaa daawwachiisu TV kana rabbaanii nama boochisu kana rabbiin joollee maasha Allah kana rabbiin joollee macaatiif kannee jechuu tana macani qabdi garte hanga arraatti akkanatti Oromoo tana racaa jiran duuba injifannoo biratti neegini ammoo tunis isaaniif dalagaa beek kuni gana lamu isaanumaatu walirraca malee laal Oromiyaa keessa naannoo hundaa kijibni dhumeeti amma naannoo isaanii galee isaantu warra cujjiraa jechuun
we so sorry haadha teenya ta Oromoo tan naannoo Wallaggaa jirtu sorry jennaan duuba. Hamma danda'amutti mootummaan gara san deemee nagee akka buusu barbaada. Nuti warri biyya alaa jiru jaalattoonni mootummaa gartee badhaadhina, jaalattoonni mootummaa phiiphii, jaalattoonni mootummaa bilxiginnaadha. Naannoo san deemanii akka nagee buusan barbaadna nuti. Mootummaan Oromiyaa naannoo san deemanii hatattamatti akka nagee buusan barbaadna. Yoo cabanii godinuma san keessatti akka waboon kun akka achuma keessatti oolu godhu. Akka naannuma sanitti waraanni kun akkuma achi dhumu godhu akka achirraan facaane akkuma naannoo sanitti dhumu akka godhamu gaafanna nuti. Kana gaafannaa jechuudha. Akkana hagarumaan jechuu arra in history gartee warra lafa jalatti wal mormaa turreen ol baheetiin galatoonfadhee jechuu maaliif ciminaa fi jabina nuu fidan. Ciminaa fi jabina namni hiriyaan qabne hin jabaatu. Namni masaanuun qabne hin jabaatu. Namni haasidan qabne hin jabaatu. Jabaanneeti bakka tana geenyee jirra. Ammallee fuulduraaf itti fufna. Hanga maayyiitti hudduu duban deebinu jechuudha. Waan qabnu itti hiikkanneeti. Waan qabnu itti hiikkannee nagaya biyya teenyaa nagaya Harargeedhaan nuti akka ijoollee Harargeetti. Warri hangi wal taanee waliin deemu jirru kun overtime dalaynee guduunfaa itti hiikkannee akka isaa waan kana bakkaan gayan goona. Insha Allah rabbiinis nu gargaara haqarra jirra ni moona ni injifanna. Insha Allah rabbiinis nu gargaara jechuudha. Akka kasiitti laal qabna bii qabna sii qabna hanga maayyiitti yoo moone kana yoo moohamnees kana yoo daddaayinees kana yoo maarreetis kana akkasitti C B D qabnaa jechuudha. Injifannoon keenya hanga sitti deemaa jechuudha. Akkanuma kaanee dibbeentumnu jaarmayaani deemna akeekaan deemna ciminaan deemnaa jechuu nuti warri badhaadhina deeggaru jiru. Akka kasiiti jabaadhaa galatoomaa. Fayyadee assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.